Maqaan koo Kaasahuun Araarsaan jedhama. Gaheen hojii koo hojjetaa misooma ganda naannoo Subbaa aanaa Walmara godina addaa Oromiyaa. Guyyaa har'aa kana qonnaan bulaa adda duree Obbo Bayyanaa Shibirree bira deemnee akkaataa qoricha farra aramaatti biifan akkaataa saayinsawaatiin isaan itti hojjetan deemnee hordofna. Obbo Bayyanaa akkam bultan? Nagaa bultan? Nagaa keessani? Nagaa. Sagantumaan sa'aatii mobiila manatti wal agarra. Sa'aatii xinnoo. Haaluma sagantaa keenyatiin kaasinis sa'aatuma beellamanitti dhuftanii. Ooruun iddoon itti hojjettan kana? Kana. Tole egaa Obbo Bayyuu baay'ee gaariidha. Ooruun keessan baay'ee bareeda. Guyyaa gaafa meeqa facaaftan? Gaafa sanii soddoma facaasee tanan. Sanii soddoma? Guyyaa soddomii shan guyyaa furtama gidduutti aramaa kanatti naquudhaaf qophaa'e. Har'a itti qophooftanii jirtu jechaa? Har'a qophaa'e tan jira jechaadha. Tole egaa Obbo Bayyanaa asmaraa isaa eegdanii baay'ee guyyaa gaarii facaaftanii amma gaamee gara qoricha kanatti biiftanii deemneeti ilaallee achumaan hojii keenya hojii keessan calqabdu jechaadha. Haa deemnu walumaan. Haa deemnu tole. Iddoon itti naqu barbaadan kana? Kana. Baay'ee gaarii. Kana. Baay'ee ijatti nama hawwata. Yeroo gaarii waan faca'eef akkatti bareedu ilaala. Sararaan facaaftan? Sararaan hin facaase. Bal'inni lafichaa hammam ta'a? Bal'inni lafichaa hektaara gimmaasha. Hektaara walakkaa? Hektaara walakkaa. Tole egaa Obbo Bayyanaa amma mee midhaan kana qoricha farra aramaa kanatti biiftuudhaaf meeshaa maal maaltu isin barbaachisame? Tole kaa gaariidha. Meeshaan biiftuun ittiin biifu kana qopheeffadheen jira. Meeshaan ani qopheessee jiru tokkoffaa manatsirii ijaati. Ijaa fi farri aramaa kun akka ija koo miidhaa irraan hin geenye dursa isaa manatsirii ijaa kanan qopheesse. Baay'ee gaariidha. Ittaansuudhaan immoo akka funyaan kiyyatti hin nam'ine isa funyaanitti isa kana fi gurra kiyyaaf akka qilleessi sun deebisee miidhaan irraan hin geenye kan ta'u isa kanan qopheesse. Ittaansuudhaan gwaantii kana jechuudha. Gwaantii harkaati. Maaliif qoricha kana hoggaan itti naqu akka harka kootis hin kukkunne akka miidhaan irraan hin geenye fi inni kun barbaachisaa ta'uu isaatiif kanas nan qopheesse. Ittaansuudhaan inni kun immoo hoggaan itti naqu inni kun jechuudha laphee kiyyatti shaffanee akka qaama koo akka hin kukkunne laphee kootii fi makkalaakeyaadha jechaadha kun sharraxii makkalaakeyaadha jechuudha. Ittaansuudhaan qoricha koo kennote kanaanani fayyadame jechuudha. Inni kun biiftuu qorichaati leetira 20 fixa jechuudha. Inni kun immoo bishaan jechaadha. Bishaan jerikaaniidhaan qopheeffadhee lafa godha duraan dursee jechuudha. Tole egaa Obbo Bayyuu baay'ee gaariidha. Lafti keessan bal'inni isaa qamadiin keessan kun hektaara walakkaadha jettan. Kanaaf amma qoricha farra aramaa kana hangamitti fayyadamuu barbaaddu? Hektaara walakkaadhaaf kanan naqu qopheessu biiftuu kana laman naqaa. Kanan lama jechuun kun leetira 20 fuudha waan ta'eef qadaaddoo kanaan lama leetira 20 fixu kanatti gizee tokko guutee gara qilleessi nangaffaanitti deemee too itti naqaa. Isa hoggaan naqee raawwadhe immoo deebi'ee tanaan ammas immoo isa safartuu kana lama miliimeetira 50 fuudha jechaadha. Isa lama yoo miliimeetira 100 ta'a jechaadha. Akkaataa saniitiin hektaara walakkaa kanatti fayyadama jechuudha. Tole egaa Obbo Bayyuu baay'ee gaariidha. Qamadii keessan hektaara walakkaa kanaaf biiftuu qorichaa abbaa liitira 20 kana laman itti fayyadama jettanii jirtu. Qoricha farra aramaa kanammoo liitira 100 biiftuu tokkottan miililiitira 100 tokko biiftuu qorichaa tokkottan naqattanii erganisa xumuree immoo ammas deebisee
qadaada kana yookiin immoo safartuu tana lamatti deebisee tan naqa'ettani. Tole egaa babayyuu amma waa hunda irratti mari'anne akkaataa itti fayyadama meeshaa keessanii nutti agarsiiftanii jirtu. Amma mee akkaataa itti hojjettamee nutti agarsiisuu dandeessu? Tole egaa isinittan agarsiisa bookaasu akkaataan itti dura jammaru yaa'u boottii koo nan kaawwadha. Dafeetu immoo yaa'u tuuttaa kiyya kennu qulfii koo qullufadheetan kana akka laphee kiyya qilleessi qorichi kun akka nan tuqne. Ittaansee immoo shirrixii kiyya nan qabadha. Isa qabachuudhaan akka laphee koo achii yookaan jilba koo jechuudha. Carqiin kun yookaan immoo uraa qabachuu dhiisuu danda'a. Akka miidhaa narraan hin geenye taasisuudhaan ittaansuudhaanis immoo isa manatsirii kana akka ija koo irratti miidhaa hin geenye ittan fufaa. Ittaansuudhaan isa kana immoo akka afaanitti inni kun akka afaan koo hin miinefani akkaataa kanaatiin itta fufaa. Ittaansuudhaan guwaantii kana nan kaawwadha akka qorichi hojjedha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Calqaba qadaadoo nan buqqisaa kana buqqisee raawwadhee tanan calqaba isaa jechuudha. Bishaan koo walakkaan itti naqa. Ergan kana walakkaa naqee ittaansee too qoricha koo itti safartuu kanaani qopheessee jechuudha. Akka qorichi kun miidhaa narraan hin geenye safartuu miilimeetirii 50 kana ittan naqaa. Kuni biiftuu kanaaf leetira 20 kanaaf gaa jechuudha. Kanaaf gaa ittaansee too immoo bishaan kana ittan guuta jechuudha. Kana ittan guutaa amma qorichii fi bishaan wal argate jechuudha. Qorichii fi bishaan wal argate. Erga qorichii fi bishaan wal argate duuba bishaan koo ol kaawwadhee yookiin immoo ittan dabaladhee jechuudha kana booda. Qadaaddoo nan qadaadaa. Qadaaddoo qadaadee oggaan raawwadhee baadheetoo gara hojii. Tite egaa babayyuu akkaataa gaariidhaan qophooftanii jirtu. Amma mee yeroo kana hojjettan yeroo qoricha kana biiftan of eeggannoo yookiin immoo akkaataa miidhamneen maal godhuu qabdu? Egaa amma ittaansuudhaan duraan dursee qilleessi gara nan dhiibnetti dugda koo gara qilleessaa gureetan garasii as jechuudha gara qilleessa akkana bubbisuutti naqaa deemaa oggaa kana ta'u immoo isa fuulatti shaffanadhe kanaa fi kan afaanitti godhe kuni summiin kuni hamaadha. Ija kootis akka hin balleechine qaama kootillee akka hin kukkunne miidhaa adda addaa namarraan geessisa waan ta'eef miidhaa inni geessisu sun immoo dursa isaa natu xinqaaqee godhachuu qaba jechaadha. Xinqaaqee godhadhee raawwadhee tanan isa gizee tokko oggaan biifu immoo akkanuma walii gadi hafarsuu fi gizee qilleessi hamaan jiruus odoo hin ta'in gizee qilleessa tasgabbaa yookaan immoo odoo aduu hin ta'in duumecha giddugaleessa godhee bubbee hamaa odoo hin ta'in isa asiin gahee deebi'ee ammas immoo isa lammataa duubatti deebi'ee raawwadhee deemee tan akkaataa saniitiin fideetoo itti biifa jechaadha. Tole egaa obbo Bayyana amma mee hidhannoo keessan tolfattanii hojii haa calqabnu kaa? Baadheetoo manfaa kiyya baadheen biiftuu kana jechuudha. Kana nan baadha kana tolfadhe jechuudha. Odoo achi hin naqin saniin achi akka qorichi wal fudhatu kana immoo narraasas akka qorichi wal taganaanya'u sanni achi mooqaa kanaan nan guutaa. Kana oggaan guutee raawwadhe odoon hojiin calqabiin kana ka qophaa'ee raawwadhee tanan saniin achi isa kana shaffanadhee gara hojiititti deemne. Tole egaa obbo Bayyana mee hojiitti gara hojiititti deemne hojjadhaati naatti agarsiisame. Tole ka.
meesha kana ofirra buuftani akkaata kamiin kaawwattu? Ergane kana xumuree raawwadde meeshaa kana ofirra buusee tanani xixiqqi kiyya kana siikkadhee tanani feestaala keechatti sana saraatan deebisee keechatti dachaasee ittaansee isa biiftuu kana bishaaniin lolla'ee tanani mana jalatti iddoo daa'immanni hin geenyetti ol kaayee ergan isa ol kaayee raawwadheen duuba isa ammoo akkanumatti siimiti kumtaalan. Kumtaala wayiitii maree tarii qilleessi isaa keechaa bahu kunillee yookaan maatiifis naannoofis yookaan bisoota adda addaa yookaan wantoota fafakkaatan lubbu qabeeyyiif miidha waan ta'eef kanaaf isa ol kaayee hundee deebee harka koo saamunaadhaan fuula koo saamunaadhaan dhiqachuudhaan haala kanaanani akkaataa kanaatti fayyadame dhee tayyaadha. Baay'ee gaariidha obbo Bayyuu sirriitti. Qalbeeffattanii jirtu. Tole egaa obbo Bayyuu jabaadha haaluma kanaan itti fufaa baay'ee gaariidha jedha nagaa naa ta'a. Beellama gara biraatti hin qaba. Jedha nagaa ta'a. Nagaan kagalatooma sinis chaawo ishi nageenyu walitti nu oolu. Tole nagaa ta'a. Akkuma amma obbo Bayyanaan nutti agarsiisanitti egaa midhaan biilaa kan akka xaafii akka garbuu akka qamadii kana midhaan faca'ee erga baala shan baasee yookiin immoo guyyaa 25 hanga 35 keessatti itti naquun akka nurra jiraatuu fi hektaara tokkoof immoo qoricha farra aramaa kana liitira tokko itti naquun nurra jiraata. Kunis akkamitti egaa hektaara tokkoof liitira tokko hoggaa jennu yeroo tokko ni muti. Laallee yeroo aramaan kun keessaa baduu dide yeroo lamarree irra deebine lafa kanarratti xumuruun akka nurra jiraatu. Kanaaf hektaara tokkoof liitira tokko hoggaa ta'u akkuma amma obbo Bayyanaan hojjetanitti biiftuun qoricha isaanii liitira 20 fixaa. Liitira 20 kana liitirri tokko bishaan liitira 200 kan bulbulamee hojjetamuu ni qabu. Garuu biiftuun isaanii kun liitira 20 waan qabatuuf liitira miililiitira 100 yookiin immoo wanni safartuun hin jirti ishiidha safarree itti naquudhaan sanbooda bishaan hanga walakkaatti biiftuu kana walakkaa erga naqnee booda qoricha farra aramaa kana itti naqnee sanbooda bishaan keenyatti guuttannee erga hidhannoo keenya tolfannee booda wantoota fayyaan keenya akka nun tuqne hidhannoon barbaachisaadha. Qorichi kun yookiin immoo summiin farra aramaa kun qaama keenya miidhuu waan danda'uuf keessattuu kan akka ijaa akka funyaanii kana qilleensi funyaan hin nuseene somba keenya waan baay'ee nu miidhuu waan danda'uuf hidhannoo keenya erga tolfannee booda waan akka tuuttaa akka boottii goffoo mana ciree ijaa kan isa funyaanitti godhatan wantoota gwaantii wantoota akkanaa kan erga qopheeffannee booda gara qilleessi qilleessa'u haala qilleensaa laallee gara qilleessi sun itti qilleessa'u dugda keenyatti kennuudhaan fuulduratti biifuun akka nurratti jiraatuu fi yeroo fuulduratti biifnu san. Fuunduraa bubbeen akka ija keenyatti nutti hin deebifne gara bubbeen bubbisutti achi fuunduratti biifne erga xumurreen booda haala kanaan erga xumurreen booda meeshaa keenya baafannee hidhannoo keenya baafannee iddoo addaa iddoo beelladoonni fi daa'imman keenyan keenye ala mana jala yookiin immoo iddoo adda isaa qophaa'e keenye sanbooda erga kaawwannee qulqulleessine erga kaawwannee booda nuti immoo harkaa fi fuula keenya qaama keenya yoo danda'ame saamunaadhaan bishaaniin qulqulleeffanne. Fayyaa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Kanaaf fayyaa keenya eeggachuuf immoo akkuma amma obbo Bayyanaa irratti argitan hidhannoo guutuu qabaachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha.